إلا الله لا معبود إلا هو محمد رسول الله إلا الله الله يا غافر الذنب لا إله إلا الله أنت يا قابل التوب لا إله إلا الله أصلح لنا كل كرب ما ليس لنا سواه محمد رسوله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، warri duruusa markaza Tawfiiq irraa dabru, duruusa tarbiyaa islaamaa dhageeffattan martinuu, isin martinuu warri gartee duruusa asirraa dabru, markaza kanarraa, markaza Tawfiiq irraa ka dabru ka dhageeffattan martinuu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kanaafuu darsiin har'a nu fudhannu adduruusul muhimmaa li'aammati ummaa, barmoota barbaachisaa ummata islaamaa maraaf barbaachisu jedhanii Sheekh Abdul Aziz, Samahat Sheekh Al-Allaama Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baaz ka kaayan, ka isaan kataban, muftiin Su'uudiyyaa, rabbi rahmata isaanii haa godhu, rabbiin firdawsiin isaan haa teessisu. Darsiisan qabannee walii har'amee darsiisan. Darsiin kun barbaachisa akka salaata, arkaana islaamaa, arkaana iimaanaa, shuruuxa salaataa, waan sila namaaf barbaachisu, waan namni martinuu itti hajamu tokko qabanneet har'a akka darsii tana waliin qaraanee itti fayyadamnee eegas immoo itti dalagannu isii qabannee dhiyaannee jirra. Amma darsii kana isaan, rabbi rahmata isaanii haa godhu, rabbi jannata ofii firdaus isaan haa teessisu, laalanii darsiin kun kan namni marti, namni islaamaa marti itti hajamu jedhanii kaahan. Warra islaamaallee eegas immoo isallee sharrahanii jedhan. Amma kanarratti osoo darsii kanatti hin seenne yookaan kitaaba kana hin jammarre duratti, waan namni itti dammaqee yaadatee jechuun tanbiihaat haammaa jedhanii waa dura kana kaahanii, wanni amma jedhamu warri abbootaa kahaawwotaa, warri ammoo sinniin isaanii, ganni isaanii achi deemee jedhe, namni immoo gariin ka wayta ijoollummaa barmoonni jalaa dabre, amma rabbi khaatimaa nu maraa haa tolchuu, khaatimaa isin maraa rabbi haa tolchuu, nu maraa rabbi khaatimaa teenna haa tolchuu, ibaadaa ofii tana saha tolfatanii wal qixxeeffatanii akkasitti deemuun barbaachisaa waan tahuuf, faatihaa irraa jammarree, qiraatii faatihaa, faatihat alkitaab, alhamdulillahi rabbil aalamiin, suura a'zamu suuratin fil qur'aan, akkuma isin dura jenne, suuraa guddoo suuraa qur'aanaa keessaa tamaraa olii, akka rasuul hadiisatti dubbatan alayhi salaatu wassalaam. Isii tanaree, man lam yaqra bifaatihati alkitaabi falaa salaata lahu fasalaatuhu khidaajun khidaajun. Salaanni namichi salaata sunnaa taate, salaata fardii taate, faatihaa qara'uun waajibaa. Faatihaa tana wayita qaraanu asiin durallee ma'naa isii beekuuf wal'aansoo goonee waan tokko tokko, isiin arkaana salaataa irraa tokko faatihaadha. Isii kana barachuun, faatihaa kana ilmaan ufii irraa barachuun, rabbi qur'aana ilmaan ufii, jaarsa ufii, nama namatti kalaahurraa yoo dadhabanii jedhanillee masjida dhaqanii baratanii tolfachuun hin barbaachisa. Kanaafuu rabbi qur'aanatti fas'aluu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun jedha. Yoo kan beeyne taate gaafadhaa, warra ilmii, warra beeku gaafadhaatii baradhaa jedha rabbi kunu. Gizee garii namni gariin, lakki, an amma ganni kiyya achi deeme, eega ganni kiyya achi deeme yoona achi barachuun yookaa faatihaa barachuun, qur'aana barachuun, waan narratti waajiba ta'u barachuun natti ulfaata jechuufaa fedha. Wanni akkasii sun hin tahu. Jabaataniitumaan ilmaan ufiitii fi nama namatti kalaahullee masjida namatti kalaahu dhaqanii barachuun hin barbaachisaa. Kanaafuu ammallee ijoolleelleen, warri dhiiraallee, warri dubartiillee, warri immoo qooda argatee baratee jedhe, abboota ufiitii fi hawwota ufiillee manattillee baratuun suuta hikmaan. Nama amma ganni isaa guddaa kana faa wayta qaraasisan suuta qaraasisuun hin barbaachisa. Kanaafuu hadiisatti Rasuul alayhi salaatu wassalaam, inna Allaha rafiiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi wa yu'xii ala rifqi maa laa yu'xii ala al-unfi jedhan. Hadiisa Aishaa illee, Rabbiin keenya rahmanni isaa bal'aadha, Rabbinuyyuu suuta waan maraa nutti laaffisee jedha. Kanaafuyyuu yoo waan maraa laaffisanii suutatti hikma'aan, ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, suutaan nama gurdaallee sobanii ofii kaleessanii akkasitti barsiisan xixiqqaallee maraayyu. Aishaan zawjatu rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, ati rasuulaa maal jette? Maa kaana rifqu fi shay'in illaa zaana wamaa kaana al-unfu fi shay'in illaa shaana. Suutaan yoo nama barsiisanii, suunni kuni rahmataan yoo waan tokko tokko suutaan dalagan wanni suni gaarii taha, yoo ammoo humnaan itti deeman hin tahu jechu jira. Kanaafuu amma mee akkasitti waan silaa Rabbiin waajiba nurratti godhe, amrii diinaa keennaa gizee kennineefii barachuun hin barbaachisa. Namni kun duniyaafuu gizee kennee olii gadi fiigee isiiyyuu dalagaa dalaguullee barbaachisaa haa ta'u malee, barmootaa fi diin islaamaa barachuufillee gartanii gizee kenninee barachuu qabna. Akkuma namni martinuu beeku, awwalli suuraa buutee Rasuulli irratti alayhi salaatu wassalaam wayita isaan gaara Hiraa jiran, iqra bismi rabbika allazii khalaq, qara'i, dubbisi. Kanaafuu nullee barachuu qabna. Ammas immoo keessattuu waan silaa waajiba ta'u takka takkaan qaraanee barachuu qabna. Islaamummaan immoo waan gaarii diinaa uumaa ilma namaa wajjin deemu. Al-Islaamu huwa diinul fixra allazii faxara Allahu an-naasa alayha, ka Rabbiin ilma namaa maraa irratti uume. Fixrat Allaahi allatii faxara an-naasa alayha laa tabdiila li khalqillaahi jedha Rabbi Qur'aanatti. Islaamummaan immoo anbiyaan martinuu islaamummatti waamanii nama fixraarraa bahe malee uumaa namaatiin, uumaa ilma namaatiin islaamummaan wal hin didu, uumaa namaa wajjin deemaa, haala gaariitti nama waama. Kanaafuu nu barachuu qabna diinaa keenya, mahaasina isaa, gargaarummaa isaatii fi ammallee waan silaa nurratti wajjabu barachuu qabna. Kanaaf jennee amma barmoota barbaachisaa kana qabannee kitaaballee fudhannee, kunoo sheyni suni Sheekh Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baaz rahimahullah, muftii diyaara Su'uudiyyaa, ra'iisa daar al-iftaa akka tahan, isaan kitaaba kana warra islaamaa maraaf je'anii kaahanii wayta jammaran, isaan duruusa addarsul awwal je'anii, barmoota duraa je'anii faatihaa fa'an jammaranii. Faatihaa wayta jammaran akka reef jenne san, namni salaata kana mara keessatti faatihaa qara'a, qara'uun hin barbaachisaa. Akkanumaan immoo waan ma'anaa hin beeyne yoo xiqqoo ma'anaa beekee jedhee khushuu'aaf kaanillee argataa, waan qara'u san ma'anaa beekuun isaa hin barbaachisa jechaaf isaan jammaran. Isa callaa miti, faatihaa callaa wayta jammaran suuraa gaggabaabaallee, suuratu zalzalaarraa wannaarraa qabanii, suuratu zalzalaarraa qabanii haga suurata naasitti, qul a'uudhu birabbin naasitti ambaashatii godhan. Wanni kana godhaniif namni faatihaa qara'eet eegasii suuraa itti suuraa qara'a raka'aa lamaan duraatitti yoo fardii taate. Eega faatihaa qara'an sunnaadha suuraa qara'uun raka'aa duraatii fi raka'aa lammeessootitti. Suuraa gaggabaabaa kana namni hin qara'a, waan qara'u kana beekee yoo jedhe irra khushuu'allee argatee akkasitti jammaraa. Kanaafuu isaan amma faatihaan jammaranii, faatihaa nu asiin durallee qaraanee jirraa. Faatihaa fi faatihaa wayita jammaran, faatihatal kitaab, akkuma isin dura dhageettan qur'aanni Rabbii awwalli suuraa faatihaadha. Qur'aanatu isaaniin baname. Fataha jechuun lugaa Arabaatti bane jechaadha. Faatihatal kitaab jechuun kan qur'aanni isaan baname jechuudha. Kitaaba jechuun maqaa qur'aanaati jennee dabrsnee jira. Faatihaa jechuun wanna suuraan kun maqaa hedduu qaba. Faatihatal kitaab, suuratu salaat jedhaniini maqaan isii hedduu jennee, kaafiyaa, shaafiyaa fa'allee jedhama. Akkuma. Dhufee jiru. Kanaafuu isii qara'uunuu amma dura salaata keessatti namichi adda salaatullee, ka namaa waliin salaatullee, martinuu, imaamnillee martinuu qara'uun waajiba. Qiraatiin faatihaa amma ruknun min arkaani salaati lil imaami wal munfarid walaa tatimmu salaatu illaa bihaa. Faatihaa qara'an malee salaanni namaan guutamtu. Namicha ma'muumaallee akkanaan ol kaaneen wanni kuni waajiba hin jennu. Kanaafuu daliila waan jedhamutu jira. Daliilli sun Rasuul alayhi salaatu wassalaami hadiisa Abi Hureyraan odeesse keessatti maal jedhan? Man sallaa salaatan lam yaqra' fiihaa bi ummi al-Qur'aani fahiya khidaajun khidaajun jedhan. Gizee sadi akkana ghayru tamaamin ghayru taammatin. Guutuu miti, ir'uudha isiini. Namichi salaata salaatee faatihaa hin qara'in salaanni isaa ir'uudha jedhan alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu faatihaa qara'uun waajiba. Isiin ir'uudha, guutuu miti. Rawaahu Muslim, hadiisa kanaaf ammoo. Ammas laa salaata liman lam yaqra bifaatihatil kitaab jedhan. Amma kunuuyyu waajiba tahuu beeyna nu kanarraayyuu. Amma darsii kanarraa waan rasuul jedhan alayhi salaatu wassalaam maal arganna? Faatihaa qara'uun waajiba tahuu, akkanumaan dhaabatee osoo namni wannaa yookaa jedhee hin tahu. Faatihaa qara'uun waajiba namicha imaamaatiifillee, namicha munfaridaifillee, namichi ma'muumaallee, waajibatun ala sahih fi sirriyya wal jahriyya. Salaata gaqqabannee salaannuu fi ol qabannee salaannutti illee qawlii sahiha irratti waajiba jedhanii kunoo maraa nuu kaa'anii jiran. Faatihaa keessa ummal kitaab, ummal qur'aan wanni jedhaniiniif ma'naa hedduu, ma'naa tawhiidaa, tawhiid rububiyyaa, tawhiid al-uluhiyyaa, tawhiid al-asmaa sifaat mata maraa of keessaa qabdi jedhan. Suuraan tuni akkuma ulamaan islaamaa jedhan aqsaama tawhiidaa maraa of keessaa qabdi. Asmaa Rabbiitii fi sifaata Rabbiititti amanuu kana maraayyuu of keessaa qabdi. Kun Rahmaani Rahiim. Bismillaahi yoo jennu maqaa Rabbii, Allah jechuun maqaa Rabbii guddaati. Alamun ala zaati alwaajibi alwujuud. Kanaafuu namichi Islaamaa tokko wayta Faatihaa qara'u ma'naa isii kana yaadataa qara'u, wayta iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jedhu, yaa Rabbi ani si gabbara, si gargaarsifadha wayta jedhu akkasitti deemuu qaba. Ihdina siraaxal mustaqiim jedha, yaa Rabbi karaa Islaamaa qajeelaa kanarratti na tursiisi, qajeelluma naa dabali jedhee wayta qara'u akkasitti deemuu qaba. Faatihaan akkasii. Amma nu tafsiira namni biraatu tafsiira waan jammaranii ulamaa'ni kun markaza irraa dabarsaa jiraniif, ammallee akkuma jedhu tafsiira suuraa xixiqqaa kana waan ba'da faatihaa eega qaraane raka'aawwan maratti waan qaraanuuf isa qara'uun hin barbaachisa. Ammaaf ani darsii lammeessootiin jammara. Mee ma'naa arkaanni Islaamaa shan: shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah wa iqaamu salaati wa iitaa'u zakaati wa sawmu ramadaan wa hajju beeytillaahi alharaam. Arkaan Islaamaa shani, ka duraa shahaada. Shahaada yoo jenne lachuu fuuti. Ma'anaa shahaadaa amma qaraanaa. Shahaadaatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah wa shahaadatu anna Muhammadan rasuulullahi. Rasuulillee alayhi salaatu wassalaam awwala Rabbi tokkocha shariikan qabu. Laa shariika lahu laa fi zaatihi walaa fi sifaatihi walaa fi af'aalihi. Rabbi immoo ka gabbaramu immoo isa malee hin jiru, ibaadaan namichaa isaaf malee hin taatu. Tawhiidullahi biaf'aali ibaad, tawhiidul uluhiyyaa ka jennu. Allah jechaanuu ma'anaan ma'buuda jechuudha, gabbaramaan isaan malee hin jiru jennee san beeynee qalbiitti illee qabannee namaafillee masakkarra jechuudha. Rasuul immoo ergamaa tahuu, wanni isaan dubbatan marti dhugaa tahuu jennee shahaadaan jammarraree arkaana islaamaa akkuma. Ijoollummaatti abboota keenyaa fi haawwota irraa mararraa iyyuu namni islaamaa martinuu qabatee arkaanul islaamil khams, arkaanul iimaani sitti jennee akkasitti deemnaa. Darsiin lammeessoo nu amma ka jammarruun tafsiira warra tafsiira isinii dabarsurraa hin dhageettanii. Kanaaf nu amma arkaana islaamaatiin jammarra. Arkaanni islaamaa ka duraa shahaadatu an laa ilaaha illallahu jechuudha. Maali ma'naan shahaadatu an laa ilaaha illallahu jechuu? Laa ilaaha illallahu kalimatu tawxiid, jecha tawxiida, tokkochummaa rabbiin tokkochoomsuuti. Ma'naa hedduu, ma'naa guddaa irratti, ma'naa guddaa of keessaa qabdi. Ani beekee, ufiillee beekee, qalbittillee qabadhee, yaadee, namaafillee ragaa bahaa, rabbiin ka haqaan gabbaramu isa malee hin jiru jecha. Ma'naa shahaadat laa ilaaha illallah, shahaadaa jechuun masakkaruu, waan beekan masakkaran, waan ufii yaadanii itti amanan nama kaaniifillee himan. Shahaadaan shari'atti namichi tokko amanee, i'tiraafa tahee, dhuga oomsee, qalbii ufiitti qabatee nama kaaniillee himu. Rabbi qur'aanatti fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir li dhanbika jedhaan. Beekii, khixaabni yoo rasuuliif tahe wal ummatu taba'un lahu, ummanni rasuulaallee rasuuliin wa rabbi waan rasuuliin itti waan isaan itti ajaje namni biraallee. Fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Ka haqa godhatu, rabbiin haqa godhatu, ibaadaa haqa godhatu ana malee hin jiru beekii jedhaan rabbi rasuuliin alayhi salaatu wassalaam nu maraanu. وأنه لا عبادة لغيره بل هو المستحق لها وحده، ربي كعبادة حق godhatu ana jecha. Kanaafuu maarree awwalli arkaanaa shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullahi jechuu. Mee awwalli arkaana islaamaa, rukniin duraa, miseessoon yookaa utubaan duraa, bu'uurri duraa ka islaamaa shahaadatu an laa ilaaha illallahu, shahaadaan lammeessoollee wa shahaadatu anna muhammadan rasuulullahi tahuun maali? Ragaan nu qabnu hadiisa irraa yoo jettan, hadiisa rasuul alayhi salaatu wassalaami: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج لمن استطاع إليه سبيلا. حديث جبريل وفي رسول أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإيمان، أخبرني عن الإحسان jedhee akkanatti takka takkaan gaafatee. Umar ibn Khattaab faa sahaabaan ka bira jiran nama suuraa namaatiin dhufee rasuulin biratti kalaahee bira taa'ee gaafatee. Rasuul eegasii alayhi salaatu wassalaam أخبرني عن الإسلام jennaan شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة، يعني أركان إسلاما كان شنن himaniif jechuudha. Nu duuba amma yoo kaanee arkaan islaamaa kana laallu, ma'naa isaaree ka qur'aanaa fi hadiisatti dhufu lugaa arabaatiin afaan keennaan tokko tokkoon beekuu barbaanna. Ka duraa gabrichi rabbii ufii callaa gabbaruu, nama biraatiif gabra tahuu dhabuu jechuu, shahaadatu an laa ilaaha illallah. Isa malee ka biraatiif. Ka lammeessoo immoo rasuuliin dhugoomsu alayhi salaatu wassalaam. Suni waan qalbitti rarra'u, shahaadaan i'tiqaadaa waan qalbitti qabatee namaafillee masakkaree irratti deematu. Eegas immoo eega rabbiin dhugoomsee, tokkochummaa isaa, ibaadaan isa callaaf taati jedhee dhugoomsee, rasuul immoo wanni isaan jedhan marti dhugaa, isaan rasuula tahuun dhugaa, wanni isaan himan marti dhugaa jedhee dhuga oomse, waan a'daa'a gara salaataati. Arkaanni lammeessooree salaata. Ruknii jechuun utubaan. Wanni Islaamummaan irratti ijaaramu jechuudha. Islaamummaan akka manaa yoo tahe, manni kuni utubaa qabaa, utubaan isa baatu arkaana shanan kana. Arkaanni lammeessoo salaata. Salaanni shanan waajiba, fardu ayni, nama mararrattuu. Namarraa hin kufu haga aqlii namni tokko aqlii qabaatee jedhu namarraa hin kufu. Salaanni ka duraa akka reef jenne san waan qalbii fi qalbitti rarra'u, itiqaada, shahaadaan lamaan namichi tokko yaadee amanee namaafillee masakkaree yoo jedhu, yoo qalbiin isaa irratti kuni mul'atee jedhe, eegas immoo gara salaataa. Yoo osoon amanin yoo amma salaate, fayyaan taatu salaanni isaa. Akkuma kunoo namni gariin biyya gariitti kunoo warri Islaamummaa shahaadaan qabatin sooma jaalanna jedhee yoo soome, soomni isaa sun hin taqabbalamtu jenna. Maaliifi? Awwalli iimaan amanu. Amanuu jechuun kunoo tokkochummaa Rabbiititti amanee, Rabbi shariika hin qabu jedhee, iimaana yoo jenne bal'aadha, akkasitti amanu. Eegas Rasuulitti illee amanu. Eegasii salaata dhufa jecha. Rukniin lammeessoo salaata. Salaanni immoo a'daa amaratti kunuure aqwaalaa fi af'aala. Aqwaalun khamsatun wa af'aalun thamaaniyatu. Faatihaa qara'uu, attahiyyaata, awwala takbiiraa ihraamaa, eegasii faatihaa. Wanni amma afaaniin qaraan kun tashahuda, eegasii aakhirri isaa salaama, kun marti aqwaala. Af'aalli immoo dhaabatuun, rukuu'a godhuun, sujuuda godhuun, rukuu'a irraa ol jechuun arkaana Islaamaa, arkaana salaataa jechuudha. Arkaanni salaataa ka amma eega dhaabannee jenne, eega Allahu akbar jennee itti seennee dalaynu kuni, salaanni kuni waan humnaan yookaan nafa keennarraa, socho'a keennarraa argamu jechuudha. Wassalaatu tata'allaqu bijamii'il a'daa'i. Ammallee immoo assalaatu silatun bayna al-abdi wa bayna rabbihi. Bakkeen namichi wayita dhaabatee Rabbiin maqoo Rabbii dhaabatee Rabbiin haasahee, yaa Rabbi na qajeelchi jedhee, Faatihaa ma'naa isaa akka asin dura qaraane sanitti, silatun bayna al-abdi wa bayna rabbihi. Walli eegasii amma rukniin lammeessoo salaata, ka sadeessoo zakaata. Rabbi Qur'aanatti bakka maratti aqiimu salaata wa atu zakaata jedha. Isiin zakaan qariina salaataati. Zakaan ka namichi waa qabu, horoo qabu keessaa waan Rabbi innama sadaqaatu lilfuqaraa'i wal masaakiin wal aamiliina alayhaa wal mu'allafati quluubuhum, ka Rabbi asnaafu samaaniyaa, nama saddeet, gosa saddeettan dubbatee ufii qoodee jara sanii kennaa jedhe. Zakaa eegasii arkaanni lammeessoo. Arkaanni sadeessoo eega salaata zakaa. Awwalli shahaadaa, eegasii salaata, eegasii zakaa jechuudha. Zakaan warra dureessaarraa warra waan qabneef kennamti. Shari'aan Islaamaa nama hiyyeessallee hin daganne. Kuni amma akka itti hawaasni tokko wal gargaaree deemu san nuu kenniti jechaadha. Kun shari'aa Islaamaatitti warra faqiiraallee akka inni yookaa namicha waa qabu kanaa iyyuu hin waanyine, akka inni immoo dhabaa tahee hin bulle, isaafillee Rabbiin qooda kenneef, nama waan qabne jechuudha. Zakaan sadeesso jenne, faayidaan isii waan guddaadha. Shari'aa Islaamaatitti warri ulamaan Islaamaa irraa katabanii, amma arkaana nu jennu kana mararraayyuu tokko tokkoon, shahaadarraa adda kitaabni, salaatarraa adda, zakaarraa adda, faayidaa isii, waan isiin silaa qabdu maraayyu. Eegas immoo ka itti aanu, ka afreessoo, sooma. Rabbiin sooma immoo nu qulqulleessuuf shahrii tokko, ji'a tokko waggaa keessatti, ganna tokko keessatti, ji'a 12 keessaa ji'a shahrii Ramadaanaa kun, Rabbi nuun haa gahu, ka dhufaa jiru kana. Eega shahrii sha'baanaa Rabbi waajiba godhe. Kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala allaziina min qablikum la'allakum tattaquuna jedha. Soomni ibaadaan kun yoo laallu ibaadammaan martinuu Rabbiin akka nu qulqullooynee akka gara malaa'ikaa kalooynu. Ilmi namaa kun silaa biyyee irraa uumamee, jaanibni kunoo biyyee irraa uumame kun waa jaalachuun, jaanibni shahwaa kawannaa kun irra jira. Kanaa waliinuu immoo Rabbiin nu qulqulleessuuf waan san nurraa laaffisu. Akka masjida dhaqnee salaannee Rabbii wajjiin maqoo dhaabannee, akka immoo ammallee bismillaahi rahmaani rahiim kana Rabbiin karaa nuu godhe jechuudha. Ibaadaan martinuu bu'aa ilma namaatii qabdi. Bu'aa guddaa takka takkaan isii martinuu shahaadaa irraa qabnee, akka reef jedhe san, gabrummaa ilma namaa jalaa nu baasee Rabbi ana callaaf gabra tayaa jedhee. Eegas yoo deebinee salaata deebinu, namni tokko osoo makanammaan tokko yookaan faabrikaan jedhan kun osoo gizee tokko dhaabatuu dhabee akkasitti ka deemu taate, inni nu hin caccabaa. Kanaafuu salaataa, eegasii zakaa, eegasii soomaa, arkaan islaamaa kanaa itti deebinee takka takkaan laallee akkasitti walii haga dandeenye waliin qaraanee, akkasitti haga walii himnee barannutti, namni gizeema tokko qara'ee wannaan ta'uu hedduu irra deebinee akkasi qara'utu barbaachisa. Amma immoo namni tokko salaata faa, waan silaa salaata keessatti qara'amu kana, tartiiba isaatii fi waan guyyatti gizee 5 salaatuuf, sa'a 24 keessatti gizee 5 salaanni waajibni, kanaafuu isa baratuun hin barbaadama jenna. Haga gaafa darsii biraatii walitti deebinutti har'aaf asumatti isinii asumatti dhaabannaa. Rabbiin nagayaa walitti nu haa deebisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Lakkimee dammaqii, maa gabla guddatta, fagoo bannee jirra, gaarii jirra seeta, yoo shayxaana malee gannee jirra geeta. Laalaa qur'aan banaa, Rabbitu dubbata, na gabbaraa jedhee, eegas waan abboota waan inni nuun jedhee sila itti jirta, isa moo kabiraa gabbaruuf yaagalta? Halkanii fi guyyaa eenyutti iyyita? Halka wirdii eenyuu gubbaa abbulta? Meefilaalee abboo, karaa keessa jirta. Lakki obboleessoo, booda hin gaabbita. Karaa kee eessan jirtu, bakka malee jirta. Sila haadhaaf abbaa kan kee maa tuffatta? Jara gooftaa keetii maaf gadi aansita? Ufii gaarii taatee jara maaf hokkifta? Jara waa dubbata maaliif cal'aa jettaan? Maaliif ijaamtuun fuula jaraa laalta? Ala keessa deemtee fira barbaadatta. Jarri beelaa dheebuu, ati quuftee bulta. Du'aa'ii fudhachuuf muuda fa'a deemta. Jara si kajeeltuu ala baate qoodda. Odoo kennitillee waan xinnoo darbatta. Sanuu hin jaalattu, qalbiin hin jibbita. Waan Rabbi siin jedhee maa akkana ajjeefta? Jara kanaa toluu Rabbi hin jaalata. Akkana jedhani nabii rahmata. Waan jarri jibbanii jibbee jira gooftan. Waan jarri jaalatan Rabbi hin jaalata. واغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Nama kaanifuu waan fete hojjatta. Ji'a jaha jahaan hambaan hayxee fidda. Yoo mana kee dhufan horii itti galta. Waytii deemsaa ka'an wareega kennita. Yoo dhabdes boottetti rakkina himatta. Nama Rabbi jibbuu ati jajaa deemta. Kawaasiin goonefuu akkanuma xaarta. Qoricha hin diddaa, dhukkuba jaalatta. Kanuma waliinuu aqlii qaba jetta. Namni si ol beekuu hin argama seeta. Kanattuun dhaabattu rakkina himatta. Ka yaadde eebbiftee fayyaduu kajeelta. Ka yaadde abaartee balleessuuf yaaddofta. Arrabni sii tole inuma gulufta. Yoo miilan teettellee isaan ima deemta. Akkana jedhanii caalan ambiyoota. Ani isaa uf qabu eenyutu jaalata? Kamanni isaa ta'uu na wajjin jaannata. Eenyu waan hamtuurraa arraba qabata? Cufaan sitti jira, kana maal dhageetta? Yaa Rabbi, yaa geeta nu godhi rahmata. Itti nu qajeelchi karaa ambiyootaa واغفر لنا ولوالدينا الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا.